ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawwattoota keenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoonni zakaa itti fufee jira. Ammaan tana wanni qabannee dhihaan nisaab الثمار والزروع والحبوب، نصاب الحبوب والثمار، zakaa midhaanii fi oomisha qonnaa waan kanarraa haasofnaa itti dhihaadha. Midhaan خمسة أوسق، hogguu gooloo shan gahe zakaan irraa wajjabaa. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Waan gooloo takkaa'u daawullaa jechuunis ni mala, daawullaa shanii gadi zakaan keessatti hin jirtu. Garuu daawullaan kun himuudhaaf deemna, beekamuu qaba jechuudha, kan malumaan namni yoo osoo hin ta'e. Midhaan irraa gooloo shanii gad, wasqii shanii gad zakaan keessatti hin jirtu. أوسق، طيب، wasqiin shaniin kuni maali jennee yoo laal، والوسق 60 صاعا بصاع النبي صلى الله عليه وسلم. Suguda 60tu gooloo takka, saa'a 60tu wasqii takka, suguda 60. Sugunni ammoo harka afur, harka lameeniin hogguu afur naqaniit sun gartee suguda jama jechuudha. أربع حفنات بيدي الرجل المعتدل. المهم walitti qabnee dubbiin midhaan timira, zabiib, garbuu, xaafii, boqqolloo, mishingaa, ajjaa oof, akkasumatti waan nyaadhamu, waan dachii Rabbi namaa magarsitee, misooma qonnaa, oomisha qonnaarra zakaa wanni barbaachisu karaa gabaabaan hogguu isinii him, kiiloo giraama 612 walitti dhiheessine. Wasqiin shanan jennu kun, takkaa'uu daawullaan shan ka jennu kun, kiiloo giraama 612, kuntaala jahaa fi matoo kiiloo jahaa fi kuntaala kiiloo dhibbatti taa'u kana 6 fi kiiloo 12 ziyaadaa biratti achirraa eegalaa jechuu. Zakaan isini gala? Zakaan midhaanii bakka tanarraa ka'a, sanirraa ol deema. Meeqatu irraa baha? 10 irraa takkaatu baha, 10 irraa takkaatu baha sanboota. Kanaa gad kiiloo giraama 612 kanaa gad zakaan hin jiru. Asirraa ka'a, asirraa ka'a. San booda meeqaatu irraa baha? Zakaadhaaf wanni baafamu bakka 10 gooteet harka tokko baafta. Ati kiiloo giraama 700 argatte haa jennu, mishingaa, garbuu, qamadii baran kiiloo giraama 700 hogguu argattu zakaa seenee jira. لأنه 612 kanaa ol. Meeqa kafaltaa? 70, kiiloo 70. Bakka 10 gooteet, 700 bakka 10 gooteet harka tokko irraa kennita. Kun yoo waan roobaan tajaajilamu tahee jiran guutuu waggaadhaa. Yoo walqixa tokko roobaan, walqixa tokko ammoo bishaan itti fe'uudhaan, bishaan meeshaa adda addaatiin itti barbaaddee itti fiduudhaan ka obaafamu ta'e, cinatti gad deebi'a. 10 irraa harka tokkoon sun 20 irraa harka tokko ta'a jechuudha. Wanni hubatamuu qabu, zakaan midhaanii kiiloogiraama 612 irraa ka'a. Sanii gad zakaan hin jiru, sanii ol keessatti jira. Wanni baafamu harka 10 irraa harka tokko jechuudha. Haala kanaan zakaan beekamee baafamuu qabaa jechuudha. Har'aan tanaaf waa'ee zakaa midhaanii kana hangan ibsinee asumarratti walii gabaabsinaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.